Baabbilee Qalloo hayyuu goota arjaa fi gameessa namaa akka ture seenaa afoolaan dhaloota dabraa as keetu mul'isa. Baabbilee Qalloo bareentootiif ilmaan gafaati. Obboleeyyan isaa Dagaa Qalloo, Obarraa Qalloo fi Alaa Qalloo lafa abbaa isaanii irraa dhaalan baddaa fi badda daree Harargeerra jiraachaa kan turanidha. Horteen Baabbilee Qalloo garuu gooroo lama, gooroo rimuu fi gooroo mulluu akkasuma sululoota lama sulula Erarii fi daakata keessa jiraachaa turan. Daangaan qubsuma Baabbilee Qalloo bahaan Galaalcha, kibbaan Fiiksiree Goolaa, lixaan karaa Lubbuu fi kaabaan Gaambeela yoo ta'u, Baabbilee Qalloo dhaloonni boodaa daangaa isaa hangara kibbaatiin jiru beekee akka eeggatuuf yeroon du'e daangaa irratti na awwaalaa jee akka dhaammatee fi iddoon itti awwaalames Fiiksiree Goolaa akka ta'e manguddoonni biyyaa raga ba'u. Baabbiltichi karaa kibbaa kanaan fiiq jechuu dhageesseemi. Eebar wasana baabbiltichaatiin siitu qaba. Karaa bahaa kanaanis Galaalcha kaniin amma tuqesani. Wasanni lafa isaa. Karaa kanaanis Erer gama jira. Karaa Lubbuu jedhanii. Karaa kaabaa kanaan ammoo Gambeelan dabru.